Oduu durii Afaan Oromoo. Oromo Fairy Tales. Bara durii hantuutaa fi jaldeessi walitti dhufanii bosona keessa nagayaan waliin jiraatu turan. Gaaf tokko oomisha oomishatanii ittiin akka jiraachuu qaban waliin mari'atan. Yaada kana irrattis walii galanii gammachuun gara hojiitti seenan. Jabaatanii qonna isaanii qotatan. Midhaan isaan qotatanis akkuma bilchaateen gara gombisaa yookiin dogoogootti guurratan. Gombisaas furtuun cufanii yeroo ganni dhufu midhaan sana akka fayyadamaniif walii galan. Hantuutnis gamna waan turteef furtuun jaljeessatti akka kennamuu qabu murteessanii furtuus jaljeessatti kennan. Hantuutni boolla qotuu gombisaa hortee midhaan ol kaawwatan sana halkan halkan deemuun nyaattee fixxe. Guyyaa muraasa booda hantuutni akka biyya fagoodhaa dhuftee of fakkeessitee ganamaan jaljeessa biraa deemuun. Midhaan keenya gargar haa qooddannu. jetteen. Jaldeessis. Qooddanna. Dhaqeen furtuu fidee dhufa. jedhee furtuu fudhatee gombisaa banuu dide. Garuu yommuu gombisaa banu midhaanni homtuu keessa hin jiru ture. Hantuutnis jaljeessaan situ nyaatee fixee furtuun sirka ture waan ta'eef jettee jaldeessa komatte. Jaldeessis ni rifate. Waan ta'e hin hubanne. Hantuutnis bineensa hundumaa waammattee jaldeessi akka midhaan jalaa fixee itti himatte. Bineensonni heedduun kana raajeffachuudhaan jaljeessa irratti murteessan. Jaldeessis ani kana hin goone, ani qulqulluudha jechuun waakkate. Leencis sagalee guddaadhaan erga jedhee booda jaldeessiifi hantuutni qabamanii gombisaa keessatti akka hidhaman, sana boodas abiddi akka itti qabatuuf qeerransa ajaje. Qeerransis akkuma jedhame jaldeessaafi hantuuta qabuun harka isaanii hidhee gombisaa keessa galchuun abidda itti qabsiise. Abiddis haga samiitti ol boba'uu eegale. Hantuutni boolla kanaan dura qopheeffatte seentee fiiguu eegalte. Jaldeessis abidda keessatti hafe. Kana booda bokkaan cimaan roobuu eegale. Abiddichas battalumatti dhaamse. Lolaanis boolla keessa guutuun hantuuta liqimsee ajjeese. Jaldeessis abiddicha keessaa homaa utuu hin ta'in ba'e. Bineensonni hundinuus gammachuudhaan burraaqan. Akka kanaan dhugaan mul'atee haqi mo'ate.